Biyyoo biyya tiyyaa biyya handhuura koo biyya abbaa kiyyaa Oromiyaa. Biyya dardarranii hayyuu fogeessota biyya manguddoota biyya gootowwanii yaabbattuudhaan fardaa gootowwan gootota. Haadha daa'immanii biyya shamarran asheeta qacalee lookoo mammagaallee babbareedduu akka mahbuubaa bilillee Oromiyaa. Dachii kee bal'isee tolchee walqixxeessee haalaan qananiisee dirree fi bosonaan badhee fi sulula hangaaraaf tulluun marsee madda burqisiisee laggeen guguddaa fi haroo keessa yaasee magariisa godhee bonaa bonna jiisee bareechee miidhagsee waa sittiin qusanne hunda si arjoome jannata dachiirraa fakkeessee si uume Oromiyaa. Biyyoo biyya tiyyaa biyya handhuura koo biyya abbaa kiyyaa Oromiyaa bal'oo haadha ummata guddaa caayaa saba bal'aa mallattoon kee odaa. Afaan Oromoo afaan saba kiyyaa baay'inni jechootaa cirracha bishaanii loqoda mi'aawaa dureessa afaanii hawwataa miidhagaa aadaa babbareedaa biyyoo biyya tiyyaa Oromiyaa seenaa boonsaa qabda. Dimookiraasii haqaa kana muufuu qixaa kawaa nama miine addunyaa guutuudhaaf eegala jalqabaa fakkii kattiin taane tumaa seera gadaa duudhaa aadaa fodaa seeraa feera gaarii sirna hangafa hundaa qabna kattiin bullu. Sirna abbaa gadaa. Nuti Oromoon yaa kan uumte hoo mootii dachiif samii yaa waaqa gurraachaa yaa waaqa nuu godhi jechaa waan feenu gaafachaa cuubbannee ooda baafachaa safuu irraa lagannee waa hunda irraa argachaa waaqaan bulla irreeffachaa birraan yoo bari'u uffata aadaatiin bareennee miidhagnee naannoo Oromiyaa kutaa maraa baanee bishooftuu walgeennee jiidha harka qabannee horaar sadee buunee roobaa naga gadaan quufa gabbin bara hormaataa ka guddinnaa ka dagaaginnaa bara gammachuu ka badhaadhinnaa balaa hamaa dhibee akka malee nurraa qabi nurraa kaasi alaamanaan sa'aa namaan maatiiwaatiin margaa citaan dhakaa mukaan nu daraarsi biyya teenya nagaa nuun godhi ka baranaan nu geesse ka dhufuun nuun gahi jennee sirna guunnee raawwannee ayyaana irreechaa gammachuun kabajnee akka aadaa keenyaa dhiichisnee ragannee sirbinee taphannee haalaan gammannee galata yaawaa galata kee jennee galata galchine galla eebba fuune. Dubartiin Oromoo siinqee harka qabattee roobaa nagaya jettee malkaatti yoo baate siinqee kiyya lootii qabadhee rabbii kiyya mootii kadhadhee roobaan galadhe horatti bahee ka irreessaa ani irreen qabu itti dheessaa na milkeessaa jettee yoo faarsite irraan dhabdu waan feete gaafatte waaqni gurraachaa ni milkeessa qananiisee isii badhaasa. Dubartiin Oromoo callee caanceessitee ateetee facaaftee firfirsitee jiidha aftee daa'immaadhaan mi'eessitee buna qalaa gootee aarsitee urgeessitee dhibaayyuu baastee daraaraa dhandhamsiistee waan dhabde hin qabdu mooticha kadhattee inumaayyuu dubartiin Oromoo siinqee harka qabatte wal diddaa wal dhabbii walitti bu'iinsa lolatu dhaabbata nagayatuu bu'a yoo isiin jidduu buute. Lalistuu biyya too biyya abbaa kiyyaa badhaatuu qabeenya uumamaa qananiituu biyyaa Oromiyaa. Jiituu biyya daymaa bunaa fi midhaanii bineensa bosonaa beeladaa loowwanii biyya too badhaatuu qananiituu hundaa biyya kuduraa muduraa dureettii albuudaa. Haara baafachuudhaaf yoo yeroo boqonnaa iddoo itti bohaaran bakka bashannanaa rabbiin nu badhaase bakka hedduu qabna. Hawwataa miidhagaa uumaa ajaa'iba bakka hedduu jira lafti seenaa qabu. Burqaa madda walaabuu holqa soofuu marii dirree Sheek Huseenii masaraa abbaa Jifaarii riiraa saannatee diinshoo awaash subbaa bineensa bosonaa daadimoos billaambaas cilaaloo laajjoo gaara abbaa seenaa qilleensa nyaata malee quubsu fudhachaa dheebotan bishaan qulqulluu taliila zamzama unaa habbuuqqachaa dooniin irra deemuuf yoo fedhanis daakuuf bishaan danfaa uumaa yoo barbaadan oowwaa fedhan qabbanaayaa dhiqachaa lollaachaa wancii baabbugaayyaa horaa fi kurriiftuu haroo dumaal haroo dambal calalaqaa bishooftuu soodaree laangaannoo baatuu leephis amboo fi baabbilee abiyaataa shaalaa finfinnee walisoo taltaallee haroon haramaayaa hardha goggogullee bineensota bosonaa bakkayyuu mul'atu jaldeessa qamalee weenni mukarraa mukatti utaalee taphatu arbaa fi santawwaa hilleetti kuruphee leencaa fi qeerreensaa qocaa amaa gootaa booyyee fi karkarroo borofaaf gadamsa waraabo dabbasoo jeedala saddiidoo zeebraan illee jira yookiin hardiidoo daggala bosonaa mukkeen gosa gosaa xaddacha laaftoo odaa fi birbirsa bakkanniisa heexoo gattiraa hin dheensa.